Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isinin jenna itti aansuudhaan oduu sa'aa kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessan jajjabeeffadhaa laayik sheer godhuu hin dagatina. Akkasumas gama maatii chaanala kanaa warreen dhufin sabskiraayib godhuudhaan miseensa maatii chaanala kanaa ta'uudhaan oduu wayitaawaa argachuudhaan itti bohaaraan immoo affeerraa kenna affeeramtanii jirtu. Sabskiraayib godhuudhaan gara maatii chaanala kanaa koottaa kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Gaaddiddaa'uun addeessaa kaleessa galgala Itoophiyaa dabalatee biyyoota garaagaraa keessatti uumamee jira. Uumamuun gaaddiddaa'uu addeessaa kun hawaasa addunyaa biratti miira garaagaraa uumee jira. Dabalata odeeffannoo kanaa qabna. Oduun itti aanu hayyoonni Oromoo xiinxaltoonni siyaasaatii fi hawaasni bal'aan Oromoo akkasumas abbootiin siyaasaa duguuggan sanyii ajjeechan buqqaatiin saamichi daangaa fi lafaa akkasumas saamichaa fi mancaatiin qabeenya Oromoo irratti hidhattoota naannolee birootiin raawwatamu akka dhaabbatu gaafatanii jiru. Guutuu fi dabalata odeeffannoo kanaa qabannee jirra isiniin kenna. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaati lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa Bilxiginnaatti fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru cimee itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hanga funyaan Finfinneetti fullaa'uudhaan tarkaanfii loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti fudhatu miidhaa guddaa dhaqqabsiisaa jiraachuu beeksisee jira. Har'as haleellaa raawwateen injifannoo dorgommii hin qabne argadhe jedhee jira. Bakkoota waraanni itti gaggeeffame kanaan walqabatee gama mootummaatti immoo maaltu jedhame waan jedhus qabannee jirra. Isiniin kenna oduu kanneenii fi kan biroo wajjin guutuu oduu wajjin isin wajjin ka turu ani Bariisoo Ganamooti guutuun oduu wal duraa duubaan akka itti aanu kanatti isiniif dhihaatu. Gaaddiddaa'uun addeessaa kaleessa galgala jechuun fulbaana 7/2025 Itoophiyaa dabalatee biyyoota addunyaa garaagaraa irratti mul'atee jira. Itoophiyaa dabalatee biyyoota addunyaa garaagaraa keessatti kaleessa galgala sa'aatii 12:40 irraa jalqabee hanga sa'aatii 5 fi daqiiqaa muraasatti sadarkaa garaagaraatti akka addunyaatti mul'atee jira. Mudatu gaaddiddaa'uu addeessaa kanas hawaasni addunyaa miira garaagaraattiin laalee jira. Haaluma kanaan tokkoffaa qorattoonni saayinsii hawaa mudatuun yookaan uumamuun gaaddiddaa'uu addeessaa kun yeroo lafti addeessaa fi aduu gidduutti galtu kan mudatu ta'uu ibsuudhaan dabree waan mudatuu fi kan rakkoo hin qabne jedhanii jiru. Miirri inni biraatii fi kan lammaffaa kan hawaasni addunyaa bal'aan ittiin ilaale amantiidhaan wal qabsiisuun yoo ta'u amantiidhaan wal qabsiisuun gaaddiddaa'uu addeessaa kana miira sodaatiin ibsanii jiru. Kunis badiin ilmi namaa lafarratti raawwataa jiru daangaa darbuu fi akkasumas baay'atu irraa kan ka'e rabbiin dallanuu waan agarsiisu jechuudhaan hedduun isaanii yaada ibsatanii jiru. Kun akkuma jirutti ta'e gaaddiddaa'uun addeessaa kun ardiilee garaagaraa irratti mul'atee jira. Ardii Afrikaa, ardii Eeshiyaa, Awustiraaliyaa fi akkasumas Awurooppaatti mul'atee jira. Akka biyyootatti immoo Itoophiyaa, Chaayinaa, Yuukireen, Ingilaand, Israa'el, Jarmanii, Afrikaa Kibbaa, Kuweet, Tarkii, Iraaq, Masrii fi biyyoota hedduu keessatti mul'atu miidiyaaleen addunyaa AFP, Anadolu, BBC, EPA akkasumas Reuters gabaasanii jiru. Oduun itti aanu daangaa Oromiyaa naannolee birootti wal daangessan irratti hidhattoota mootummoota naannolee ollaa naannoo Oromiyaatiin deeggaramaniin dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'u, lubbuun ilmaan Oromoo ajjeefamtu, qabeenyi ilmaan Oromoo saamamu akka dhaabbatu qaamoleen garaagaraa gaafatanii jiru. Hayyoonni Oromoo, abbootiin siyaasaa akkasumas qondaaltonni paartii mormituu, xiinxaltoonni siyaasaa akkasumas itti fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa fi hawaasni bal'aan Oromoo ajjeecha saamicha buqqaatii ilmaan Oromoo irratti hidhattoota naannolee birootiin daangaa Oromiyaa cabsanii seenuun raawwatamaa jiru akka dhaabbatu gaafatanii jiru. Qaamoleen kunneen yaada kennaniin uummanni Oromoo daangaa naannolee biraa dhiibaan jiru qabeenya uummata naannolee biraa saamaa hin jiru qeema isaatti hidhattoota mootummoota naannolee birootii fi akkasumas qaamota garaagaraatiin deeggaramaniin itti bobbaafamanii daldala siyaasaatiif lubbuu namoota nagaa hedduu galaafataa jiru. Qaamonni dhimmi kun ilaallatullee mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaan federaalaa cal'isee ilaaluu filatee jira. Daangaa Oromiyaa kabachiisuun hin danda'amne lubbuu uummata Oromoo kan harka qullaa jiru baraaruun hin danda'amne. Weerarri daangaa fi babal'ifannaa lafaa humnoota finxaaleeyyii faannoo fi akkasumas mootummaa naannoo Somaaleetiin godinaaleen Oromiyaa daangaa irra jiran kan akka Wallagga Bahaa, Horroo Guduruu Wallaggaa, Shawaa Bahaa, Shawaa Kaabaa, Shawaa Lixaa, Harargee Bahaa, Harargee Lixaa, Baalee fi Boorana irratti dhumaatii fi buqqaatiin waggoota 7 darbaniif dhaqqabe akka dhaabbatu
qaamonni maqaan isaanii kanaa olitti ka'e kun gaafatanii jiru. Tibbana haleellaa Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongoro ganda Hoomaa Gaaleessatti dhaqqabeen daa'imman dubartoonni fi manguddoonni dabalatee namoonni 30 ol lubbuu dhabanii jiru. Namoonni 6,629 immoo buqqaanii mana barumsaa Garaaroo Loomichaa keessa qubatuun rakkoo namoomaa hamaaf saaxilamanii jiru. Duguuggaa sanyii hawaasa kanarratti raawwatameef mootummaan hanga ammaa wanti inni jedhe hin jiru. Maaliif callisa? Waggootaan 7 darban godina Horroo Guduruu Wallaggaa, Wallagga Bahaa, Salaaleen, Shawaa Lixaa akkasumas godinoota naannoo Oromiyaa, naannoo Somaaleetiin waldaangessan irratti lubbuun nama hedduu galaafatame, namoonni hedduun buqqaanii saamichi hamaan lafaa fi qabeenya uummataa irratti raawwatamee jira. Rakkoon kun akka furamu yeroo gara yerootti mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mootummaan federaalallee irra deddeebi'uun gaafatamaa turanis callisaa filatanii jiru. Callisuun isaanii kun immoo rakkoon kun irra deddeebi'uun cimee akka itti fufu taasisee jira. Amma ammoo callisuun mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mootummaa federaalallee ni ga'a. Mootummaan naannoo Oromiyaatii fi mootummaan federaalallee humnoota finxaaleessa daangaa Oromiyaa cabsanii lafa Oromoo irra qubatan akkasumas hidhattoota naannoo Somaalee irraa bobbaafamuun lafa Oromoo irra qubatan lafa Oromiyaa irraa akka baasan nagayaa uummataa akka eegan hayyoonni Oromoo abbootiin siyaasaa xiinxaltoonni siyaasa Oromoo akkasumas hawaasni bal'aa fi itti fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa gaafatanii jiru. Oduun itti aanu yaa'iin haala qilleensa Afrikaa lammaffaan magaalaa Finfinneetti gaggeeffamaa jira. Yaa'iin kun mata duree furmaata haala qilleensa addunyaa saffisiisuun misooma magariisa Afrikaa mallaqaan deeggaruu jedhuun gaggeeffamaa kan jiru yoo ta'u qaamoleen garaagaraa irratti hirmaatanii jiru. Walga'iin haala qilleensa Afrikaa lammaffaan giddugala konveenshinii idil addunyaa Finfinneetti hirmaannaa aangaa'ota biyyoota garaagaraa irratti hirmaataniin gaggeeffamaa jira. Walga'icha irratti hooggantoonni biyyoota garaagaraa irraa dhufanii fi hooggantoonni dhaabbilee garaagaraa irratti hirmaatanii jiru. Dura ta'an Komishinii Gamtaa Afrikaa Muhammad Ali Yusuf akkasumas barreessaan ol aanaan dhaabbata walta'iinsa misooma biyyoota baha Afrikaa IGAD Warqina Gabayyoo fi hooggantoonni dhaabbilee adda addaa irratti hirmaatanii jiru. Oduun itti aanu shakkamtoonni daddabarsa warqee mallaqaa fi meeshaalee waraanaa seeraan alaa daddabarsuun shakkaman kan biyya keessattiif kan biyya alaa 76 to'atamuun himamee jira. Lammiileen biyya alaa fi biyya keessa yookaan Itoophiyaa yakkichaan shakkaman Finfinnee, naannoo Beenishaangul Gumuz, naannoo Gaambeellaa, naannoo Oromiyaa, naannoo Amaaraa, naannoo Sidaamaa fi akkasumas kibba lixa Itoophiyaatti to'annoo jala ooluun isaanii himamee jira. Tajaajilli poolisii federaalaa akka jedhetti opereeshinii addaa gaggeessine hanga ammaatti lammiileen biyya alaa 45 fi kan biyya keessaa 31 waliigala shakkamtoonni 76 to'atamuu ibsee jira. Sakatta'iinsa shakkamtoota kanarratti gaggeeffameen oomishaaleen warqee fi faayaaleen kiiloogiraama 7 ol akkasumas meeshaaleen warqee ittiin baqsanii fi madaalan GPS fi keemikaalonni argamu himeera. Dabalataanis mallaqa biyyoota garaagaraa birrii Itoophiyaa miliyoona 19 fi 700 ol akkasumas doolaara 200 fi 85 fi 797 yuuroo 700 fi 700 fi 900 fi 10 dirhama 16 fi mallaqa biyyoota biroo akkasumas meeshaalee waraanaa garaagaraa to'atamu poolisiin beeksisee jira. Akkasumas shakkamtoonni kunneen gocha isaanii kanaaf itti fayyadamaa kan turan baarmeelonni boba'aa baatan hedduun jenereetaroon konkolaattotaa fi paaspoortiiwwan biyyoota garaagaraa laaptooppiiwwanii fi sanadoonni garaagaraa to'atamuun ibsamee jira. Gabaasni poolisii federaalaa kun akkuma jirutti ta'e namoonni garaagaraa yaada garaagaraatti fi gaafii garaagaraa kaasanii jiru. Gaafiin inni tokkoffaan biyya mootummaa qabdu keessatti lammiin biyya alaa tokko beekamtii mootummaatiin alatti biyya tokko seenee albuudoo kan warqee kana baasuu irratti akkamitti bobba'an jedhamee jira. Jiraatan tokko yaada kenneen lammiileen biyya alaa kunneen mallaqa gahaa meeshaalee gahaa qabu. Konkolaattota itti tajaajilaman qabu. Boba'aa baarmeelota hedduu qabu. Akkasumas meeshaalee warqee ittiin madaalan kan ittiin baqsan akkasumas kan biroollee guuttatanii qabu. Mallaqni guddaan harka isaaniitti qabamee jira. Namoonni kunneen akkam jedhanii biyya namaa keessatti haala akka kanaatiin beekamtii mootummaa federaalaa yookaan mootummaa naannootiin ala bobba'u jechuudhaan gaafii kaasee jira. Akkasumas wanti kun shakkiinatti uumee jira. Namoota maqaa investimentiin biyya alaatirraa galan osoo hin hubatin tarkaanfiin kun wayi irratti fudhatama. Tarkaanfiin fudhatame kun irra deebi'amee ilaalamuu qaba jechuudhaan yaada isaa xumuree jira.
Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaati. Lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti zoonilee Oromiyaa garaagaraa keessatti loltoota mootummaa Bilxiginnaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonilee Oromiyaa hunda keessatti hanga funyaan Finfinneetitti fulla'uudhaan tarkaanfii loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti fudhateen injifannoo argadhe jedhee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala Oromiyaa funyaan Finfinnee jalatti tarkaanfii bakakkawaa miidhaa guddaa dhaqqabsiise ka kiiloo 4 raase fudhadhe jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Godina addaa naannoo magaalaa Finfinnee funyaan Finfinnee jala kan ta'e aanaa sulultaa ganda dirree siloo bakka addaa laga heexoo jedhamutti humnoota komaandoo mootummaa Bilxiginnaa haleellaa irratti raawwateen hedduu hojiin ala taasisuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Tarkaanfii fudhateen loltoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaansee hedduu madoodhaan adabee 5 immoo jiratti yookaan fayyatti harkaan qabee jira yookaan immoo booji'ee jira. Haleellaa bakakkawaa komaandoo mootummaa Bilxiginnaa irratti raawwateen komaandoo mootummaa Bilxiginnaa 38 battalumatti addunyaa kanarraa kan godaansisee fi 27 kan madeesse ta'uu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Gama meeshaatiin immoo BKM 4, AKM 22, Snaappara 2 akkasumas meeshaalee biroollee dugda loltoota mootummaa Bilxiginnaa irraa hiikkatu beeksisee jira. Tarkaanfiin cimaan funyaan Finfinnee jalatti fudhatame kun immoo kiiloo 4tti rifaatuu hamaa uumuunis dhagahamee jira. Osoo maal eegaa jirtan yookaan maal hojjetaa jirtan hanga funyaan Finfinneetitti dhufuudhaan tarkaanfiin fudhatama jechuudhaan wal dura dhaabbannaan keessoo humnoota mootummaa waraanatitti uumamuunis dhagahamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba baha Oromiyaa Arsii Bahaatti haaluma wal fakkaatuun tarkaanfii ilaalessaa loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti fudhatu beeksisee jira. Guyyaa tokko dura jechuun fulbaana 2025 Arsii Bahaa aanaa Siree ganda Hufuraa Agamsaa iddoo addaa Moltolee jedhamutti haleellaa humnoota mootummaa Bilxiginnaa irratti raawwate miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisuun injifannoo irratti argatu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Dabalataa fi guutuu odeeffannoo kana yeroo itti aanutti akkuma nu ga'een qabannee isiniin geenna. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa godinaalee lixa Wallaggaa aanaalee garaagaraa keessatti tarkaanfii loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti fudhate miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisuun injifannoo argatu beeksisee jira. Fulbaana 2025 godina lixa Wallaggaa aanaa Noolee Kaabbaa ganda Dullee bakka addaa Tiraaktarii jedhamutti haleellaa loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti raawwate loltoota mootummaa Bilxiginnaa kan addunyaa kanarraa godaanse kan madoodhaan adabe jedhee jira. Haaluma kanaan haleellaa raawwateen loltoota mootummaa Bilxiginnaa 6 battalumatti addunyaa kanarraa yoo godaansisu 4 immoo madoodhaan adabu beeksisee jira. Haleellaa raawwate kanaan meeshaalee waraanallee irraa hiikkatu beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma lixa Wallaggaa aanaa Laaloo Assaabitti tarkaanfii wal fakkaataa loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti fudhatuudhaan injifannoo argadhe jedhee jira. Guyyaa tokko dura yookaan immoo fulbaana 2025 aanaa Laaloo Assaabii ganda Daalatti jedhamutti tarkaanfii loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti fudhateen loltoota mootummaa Bilxiginnaa 5 battalumatti addunyaa kanarraa godaanse 13 immoo madoodhaan adabu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Kana malees waraanni bilisummaa Oromoo har'a bakkoota garaagaraatti tarkaanfii loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti fudhatu beeksisee jira. Haleellaa bakkoota garaagaraatti humnoota mootummaa Bilxiginnaa irratti raawwateenis injifannoo akka argatee fi hedduu addunyaa kanarraa godaansee meeshaalee hedduus irraa hiikkatu beeksisee jira. Yeroo itti aanutti immoo qabannee dhufna. Bakkoota lolli itti gaggeeffame kana wal qabatee gama mootummaatti maaltu jedhame waan jedhu odeeffannoo argachuuf yaallus gama mootummaatti hanga ammaatti wanti jedhame hin jiru ta'ullee haleellaan funyaan Finfinnee jalatti loltoota mootummaa Bilxiginnaa irratti raawwatame humna guddaa hojiin ala taasisuun rifaatuu guddaa keessoo isaaniitti akka uume fi wal dura dhaabbannalleen kan uumame ta'uun dhagahamee jira. Gara biraatiin immoo mootummaan Bilxiginnaa Oromiyaa bakkoota garaagaraatti tarkaanfii fudhataa kan jiru akka ta'e beeksisee jira. Keessattuu kaaba Shawaatti tarkaanfii fudhateen ganda tokkorraa meeshaa waraanaa garaagaraa hedduu akka irraa hiike dhagahamee jira. Kaaba Shawaatti tarkaanfii meeshaa waraanaa hiiksisuu fudhateen ganda tokko irraa qawween 75 hiikamuu odeeffannoon nu ga'e ibsee jira. Qawween kunis kan hiikame waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jechuudhaan namootarraa qawween dhuunfaa isaanii kan waraqaa hayyamaa itti qaban irraa hiikamuun himamee jira. Hawaasni qawween irraa hiikames komii kaasee jira. Hawaasni komii kaasee nuti qawwee kan hidhanne qaama deemee da'oo kennatti daangaa Oromiyaa cabsee haleellaa nurratti raawwatu ofirraa ittisuufi malee rakkoo biraa hin qabnu jechuudhaan hidhannoo keenya nurraa hiikuun immoo qaamota daangaa Oromiyaa ce'uudhaan haleellaa nurratti raawwatanii fi haala mijeessuu waan ta'eef mootummaan dhimma kana keessa deebi'ee ilaaluudhaan meeshaa keenya nu haa deebisu jechuun gaafatanii jiru.
meeshaa waraanaa keenya nurraa hiikun yookaan hidhannoo keenya nurraa hiikun akka uummata Wallaggaatti harka qullaa hidhattoota hanga funyaanii hidhatuun daangaa Oromiyaa ce'anii haleellaa irratti raawwatanitti nullee nu saaxiluudha jedhanii jiru. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduu namaaf qabadde kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbii isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan immoo hawwii kennaa nagatti nu turaa.